Naa gootamoo naa Gattaa'e narra. Waan barbaadde sii godhaa, birriillee sii kennaa, waan xalabattee hunda. Ani lubbuun namaa maallaqa naan caaltu. Ani abdiin abdiin fuudhu jennaan harka nan qabatin kaachi deemu gattaa'e intalti maal taate? Ishii naa godhe ayyee. Maaliif si kun narra na gaddeessi? Hima. Dawaa sana abdirraa balleessuu deemta moo akkami? Eeti taa'e. Dawaa maalitti godhee miti abdii wayitittuu dawaan goone. Abdii fincaan kan kee oowwaa ganama birrii fincaante obaaftee bara abdiin sammuu isaa garagalchite. Eenyuun na argisiisee Fincaan ee fincaan rafaa bulteen ganama birrii halkan bulisan obaafte oowwaa. Nama argee jira. Bishaantu jira, fincaan hin dhuynu nu safara keenyatti haadha sabboo. Bishaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam naga qabdanii? Fayyaadha. Xiqqaa guddaa namaa sa'an akkam nagaya fayyaadhaan isiniin jaa, baga nagaya taatan. Arraan tana waan addaati. Arraan waan ajaa'ibaa magartuun natti bilbilte. Eessa jirtaa jettee bilbila isii hin kaasuun tureeyyuu, dhiiroo maali jeetumaaniin kaase, maal narratti haajamte jee jalaa kaase. Haadha sabboontu, haajaa daruuriifin si barbaada, mana jirtaayii manaana jalaa hin bahinii, ani si biraan dhufuu barbaada, haajaa wayitiin si qabaa jettee. Hayaa tole jeetumaaniin balbala tiyyaas innilleen cufne baneetumaaniin banaa dhiise. Magartuun dhufaa jirti. Hanga waan naa fi isiin arraan tana ganaan mari'achuudhaaf dhuftu, wala kheyrii wala sharriidha isumaa beekaa. Hanga dhuma qophii tiyyaan faana turaadha, na hordofaan isiniin ja'a. Kaameeraa kiyya kaaddeetiin ka'a. Akka rabbiin beekani haadha waaqoonaan ja'a jettee jedhan jaartiin. Anis akka rabbiin beeku kaameeraa kiyya dhoyfadheetumaaniin isii eeguudhaaf deema. Assalaamu alaikum haadha sabbooni. Haadha sabbooni. Maali? Bakka san gattaa'e magartuu maali? Arra salaamtaan eessaa dhufte? Aboon irraa achi gattaan sin jee. Hin salaamu, hin salaamu. Waan ati deemtu hin beeku, harkaan nan tuqin. Harkaan nan qabatin, achi taa'e. Ara harki kiyyoomaan Haajaa ta'e mataa achi taa'e sin jee. Taa'e irraa gatte. Haa, harkaan na tuquu deemti isa. Sheexaan sheexaanni deddeema. Dasii tokko nama dhagahama mana keessanii. Maali? Dassi haa dhorku maali? Dasiin maal haajamte? Dasii haa dhorku. Ee. Takka teessee tana das ja'a maal haajamte? Laalaa mana. Laa maal ne ma maaf na eegi jette haa, maaf na eegi jette? Maal hunoo himadhu gaa, arra goflaa bantee eessatti akka namaa bararuu deemu natti. Si hammachuuf dhufee bara. Si hammachuuf namni gisee alaa ol seenu wal cabbaxaa miti, wal cabbaxee faa wal. Sheexaanaan naamma taasa? Sheexaanaan naamma ta'an. Sheexaana miti, ani nama, bismillaahi. Sheexaana. Maalan argitu. Ija Jinni. teessuun ana sheexaana. Boos jinniin si hammattuuti. Hayaa, maal haajamte? Maal haajamte? An dhaabbatan naaf hime waan haajamte. Amma na kiyyatti gattaa'uun kun waan na baasu miti. Inni hirkattaa'u. Kan irraa ol. Waan haajamte kun warra karaa guuteetiin si eege laal. Onnee guutuun hin si eegeeti. Maa waa lolaaf deemaa, onnee guutuuf na eega. Maaliif deemta ree? Lolaaf hin deema. Maaliif deemta? Qoricha naaf fiddee? Kamaaliif? Hajji siqqanne? Kamaaliif? Dalagattee qoricha dheengaddaa sirna naan dalayneettu san. Hajjiin sii dalagee kabira? Anadha gammachuu qabaa, nan jeeqime. Gammachuu maali? Gammachuu dasdasii takka na Maali namaas duuba jira? Mana kan kee ol seenee jennaan. Kaayinarraa gabbayin sin jee. Annatti nan jamin. Natti nan jamin, kaayinarraa gabbayin. Dhugamaa bara. Nama sitti hin fakkaanne si ana dasdasiin natti dhagahama. Nama sitti hin fakkaanne, kaayinarraa bahi gatta. Atuu dassi jedhuu qaba malee gizee mana kan kee ol seenee mana kan keetirraa dasdasii. An abbaan si arge coraa kiyyaan na lolaan si namni kakee tokko das natti jechuu dhiisi. Sheexaanni huccuu uffatee miila lamaan ol ka'ee Si deema. qarawwee erga coraan si lalee gizee na argite. Maal na karaata? Quraan ayatul kursii fa'a. Ati kursii beektaa ka jinnii malee ati. Kan gabbainarraa. Aboo magartuun kolfini kainarraa gabbayi. Laa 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 Kai gabbayi. tasgabbaa'ee sabboon. Kai gabbayi. Tasgabbaa'ee. Maafin tasgabbaa kai gabbayi? Eessa gabbahaa wayiif dhufeeyyuu? Eera daan harkaanuu si qabadde fi akkam akkam jirtatin? Ani moo sheexaan ofirraa na ariigattaa. Laa. Harkaan na tuqamu. Ansi ammachuu dhufee. Laa, mammatiin narraa gabbayin sin sodaadha. An maal nan matta miti, gabbayi. Nama baran akka kan keetii maal na sodaata? Gabbayi. Akka abdiin siisu duudatti anaa siisu duuduuf nammachuu deemta? Maa abdiin dhiiraa naa sujuude, ati maa naa sujuudde? Abdiin dhiiraa siisu duude? Hai, abdiin siin loluu dadhabee akkamitti keenatuma dawaan narraa fashalee, dawaa sannaa godhi. Dawaa sannaa fidde. Kam? Dawaan narraa fashalee dooraa 500 as kenni, osoo hin qaanfanne dooraa 500 as kenni jettaani. Dawaa maali? Namicha sangaa akka keetii sana maallaqa wal nyaachiftan isin. Dawaa maali? Dawaa maaliiti? Dawaa Maaliitu na jalaa fashale? Abdiin dawaan duraa fashalee keenatu meeqa duraa miilarra na kufu hin jenneen atin. Abadan dogongortee jirta. Mistirri keessan baga. Si qabaa dogongortee Mistirri keessan baga bee. Dawaan maaltu Edaa qaabdii godhe? Dawaan kiyya. Dawaa abdii wayiitu hin jenne an dawaa ofii kiyyaa barbaade. Ayni abdii ayni abdii beeddaan waan akkana abdii irra dalagu jirtani. Dhageeffadhu haadha sabboonii haadha sabboonii shaa yoo dhageeffadhu haasofni kiyya sii gala yoo ka ta'u. Magartuu waaf an laal waan hanjama akkana tanan annatti natti hanjamu jirta. Miti dawaan ofii kiyyaa barbaade na dhukkubeeti malee abdiif abadan hin barbaanne an dawaa. Dawaa ofii na Siyaadal dhukkubeeti beekta kiyyaa barbaade. waan takka waan siibsu qabda. Akka gaafa duraanii Abdii jedhe haati maqaa. haati sabboontuu kophaadha jirti yeroon dhufeen jaarsa kiyya garana jira dhufee jira akka gaafa duraanii dhuftee betroolaan ibiddaan qabdee hin dubatin maal naan jessaan hin dandeessu sii galee mee ol jibareedu. Maa jaarsa kee maal goonaree anaaf situ dur dhalaaf dhalaadha yooma ta'e illee jaarsi kan kee. Na bira jira gaa na bira jira arraan tana xiqqasittiin hanjama jechuu hin dandeessu hayi gabba himee. Adii dhiira achumaa jiraatu. Achumaa jiraatu dubatuma akkam feeta duuba amma. Ani homaayyuu hin barbaadu dawa dawaan wanni jettu kun illee sobaa dawaa ofii kiyyaa barbaadee abdii dhaqee abdii wanni dawaa irraa itti godhaniif hin jiran ofii kiyyaa na dhukkubee achi dhaqee dawaa godhadhe malee waan biraatiif miti. Dawaa San akkasi beeka. Hajji sii godhe. Yaani na dhukkubee jennaan achi dhaqee bakka irraa fidan isatu beeka. Dawaa san fayyaa tiyyaaf barbaade malee abdiif barbaadeeti miti. Ahaa dileena nama sobdetta. Ati maali intalti kana kijibduudha? Sobni maali? Intalti kana kijibduudha maali? Sobuu kiyya maaliin beekta? Hay hay intala kana irraa gabbaye. Kana irraa gabbaye. Hin lolin mee haadha sabboonii? Hin lolinii miti siin hin lolle arrallee borullee kana irraa gabbaye. Haadha sabboonii hin lolin hin lolin. Uumaaf si shelataa jira. Nan shelatin saree kana irraa gabbaye. Yoo barbaadde Kana irraa gabbaye. Kana irraa gabbaye. Mataa si dhungadhamoo mee eessa si dhungadhee si teessa? Maaliif na dhungattaan beeyi magal? Maaf na dhungatta? An nama na dhungatu hin dhabne. Hay maaf na dhungatta magartuu? Irra sii Addunyaa dabala irraa namni maal? dhabame ati na dhungatta? Irra sii dabala dhungoo. Hay hay hay. Irruma sii dabala. Hay mee dhiifamaa wajjin narraa bahi. Yaa jarana balbala jalaa baneetuma yeroo hunda narraa bahi ja'anummaan akkamiin taame? Narraa bahi hin jedhin si jammar sheemiidha narraa bahi hin jedhamu mana nama nama namatti ol seene ana fakkeenyaaf diinni kiyyoo ol seene. Haajaa ta'e himadhu jennaan? An diina kee. Haajaa ta'e himadhu An diinni jennaan? kiyya yoo mana na ol seene Laa, narraa gadi bahi hin dhageeffadhu. jedhu diinni keetu. Haajaa daruun sirraa qabatteemi? Goflaa bantee isa fiidaree. Xiqqoo hafuura baafadha amma ol seene maa. Haya dhimma tan ta'e himadhanis haajaan qabaan hin deema. Dafii himadhu. Dhageessa. Ati na sheelatte haadha sabboonii haadha sabbooniyyee an siistama kan kee sirraa bareetin sirra baree akkam jetta? Kijiba keetii fi siistama kan kee kaati gartee deemtee shira xaxxuunsa sirraa bareetin sirra baree kayi narraa bahi. Yallaa rakkoon qabu ani qubna gariif si dhufee taa'i. Taa'i taa'i waa si himuufi waan qubna gara si wajji haasa'uufi taa'i haadha sabboontu tasgabbaa'e. Maaliif hin ta'a? Qubna garii nati waan biraa dhimma takkitti walii qabnu hin jiru wooma abdiitiif deddeemtaa miti. Tasgabbaa'e. Abdiin ka isaa'uu dhamaaftee qabeenya isaatirraa ari'attee zawzawtee bakkuma hundaa mul'atu kana manuma nama hundaa bira deemu kana maal barbaada dhuftee haa? Waan barbaadde harkattee bara. Waan abdiin dubbanne ganaa waan abdii yoom dubbadha achi deemu abdii as deemu abdii isinii dhiisnee jira abdii abdii akka barbaadan godhaan isinii dhiisee jira dhimma abdii nan galchu waa'ee abdiillee dubbataa hin jiru ani isinitti haajamee dhufee. Maal nu dhiifte gurbaa biloona keessaa guurtee rimoonii jijjiirtee Afaan wallaaltanii. mucaan karana deemaa achi deemaa wallaalle rimoonii isaa si harkaa qaba. Dhiisee bara ufumaa dhaasan san ufumaa akka godhu. Barri moolii abdii si harkaa qaba. Eessa jijjiirran siin jabar kaa'iiti. Dhageessa anumarraa bahe amma hanqana hanqaan lallabee dhiifama ka'i. Ansi jecha lallabuu immoo kanarraa bahe. Hayyee galatoomii taa'i haadha sabboontu waa si himu dhufe. Hin taa'u si biraan taa'a intalli narraa bahe ka'i. Na biraan taa'in achiin taa'i manni kan keeti. Haya gabbee. Loo samaxtii taa'i waa si himu dhufe. Maal natti himta? Hayya taa'i tasgabbaa'e dura dhaabbatatti si akkanan lolu akkamitti si hime si jema. Ayyee hima dhukkumatti hin dhaabbadha. Laalaa. Anta teessumaa natti hin jirtu barra magartuu. Taa'i akka aariin si Magartuu. Intal magartuu. Barta teessumaa natti hin jirtu. Ka'i narraa gabbee. Ka'ii. Hin bahaanuu hin Afaan Oromootiin itti dubbadamu afaan maaliin dubbadan intalti yoo asiin dubbatan asiin nama jalaa ganna itti ka'i narraa gabbee. Buluuf hin Beeyi dhufne magar- deemaa taa'i taa'i. Haadha sabboontu taa'i. Antaa ati natti himtu maal taate sanarraa Dhimma kiyya sitti himatuu fi ani taa'i kanaafi bara. dhimmi ati na qabdu hin jiru haa maal na qabda dhimma maal na qabda naaf dhimma wal qabna Waan wal qabataati waa hedduu sitti hima jedhee anaan dhufe. anaan wal qabata Jechuun akkas jedhee yaada. Taa'i amma. maali Hayya taa'i si hima. dawaa sana abdirraa balleessuu deemta moo akkami Eeti taa'i. Dawaa maalitti godhee miti abdii wayiittuu dawaan goone. Abdii fincaan kan kee oowwaa ganama birrii fincaante obaaftee bara abdiin sammuu isaa garagalchite Eenyuun na argisiise fincaan fincaan Rafaa bulteen ganama birrii halkan bulisan obaafte oowwa. Nama argee jira. Bishaantu jira fincaan hin dhuynu nu safara keenyatti haadha sabboon. Bishaani bar fincaan kan kee akka inni loqotan keessa duuduuf fincaan obaafte malee namni bishaan dhugaa miree. Dhageeffadhu amma waa'ee sanii dhiiseeti. Namni kamii birrii nama obaasa. Tasgabbaa'ee akka aariin gisee aara waanuma barbaadan haasa'anii dhugaadha. Haadha sabboontu. Oo. Dhugaa dubbachuuf anadha wanni na tasgabbeessee haganayyuu haga isin loltu isin jalaa callisee taa'aa jedhee isin yaani isin shalataa jiru isin galateeffachuuf dhugaa dubbachuuf. Maali? Maal Baay'ee tokko naa galanni kee haa badu maana galateeffattaa miti ani. Haa ta'u ati waan barbaadde. Ati na galateeffataa magartu maal taate sa? Galatoomi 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 galata guddaa. Maal maal taate? Galata guddaa. Maal goote? Galatoomi. Neen cabe abdii kam goote? Maal? Maal? Duuba amma maaliif galatoomi naan jetta? Maa galatoomi nama galateeffatuun illee abdii waa godhuudha. Alla salphina salphina salphina. Hirrifatin abdii homaan goone abdiin isin bira jira isintu harkaa qaba abdiin keessanii an dhimma kiyyaaf si galatoonfachuu. Kalee fi har'aan argine akkam gooteen sin jee abdii. Maa inni beektaa abdii wanna takka hin gooneen wanni isin galatoonfachuu dhufeef viidiyoo kan kee kadheen gada gadhiiste tokko laalee ture. Viidiyoo san laalee jennaan magartuu maal dhagaye beektaa wallaahi baay'ee tokko dasna jedhee sanuma guyyuma san dhufuu barbaade iyyuu garuu hojii fi mashquula ta'ee akka waa'ee viidiyootirraayi? Mashquula ta'ee dhufee dhufuun nam mijatuu dhabe malee. Abdii waa godhe Maal hayyee? Waa'ee viidiyoo irraa nam mijatu laalee yaani hin dhufee si galateeffadha jedhee gizee sanuu dirqama dhaqee galatoonfachuu qaba jedhee gizee san nam mijatuu didee jennaan hojiif mashquula ta'ee sanuu har'a dhufee naa galatoomii ka silaa mataa si dhungadhu miila si dhungadhu atitu didee role malee inni biraa immoo maa inni yoo jettee galatoomi galatoomii tanarratti deddeebi'uu fedhe. Maaliif yoo jette abdii viidiyoo kan keessan keessatti guyyuma lamaaf illee taatu guyyaa sadiif illee taatu magartuu tana nikaa godhadhu fuudhi jetteeni turte. Akkas jetteeni turte. Abdii anaatu abdiidhaan je'een? Anaatu je'eeni? Situ jedheeni yuutuuba abdii irratti gadhiiftee jirta argee ture. Intalli seete moo akkami? Maal se'a jetteeni turte waa ta'eef. Anaatu akkas abdiidhaan je'eeni? Jetteeni. Hin jenneena. Hin jenneeni. Hin jenneen. Soba kan kee kijiba kan kee guddaa jira miilaan deemu kan irraa dhaabi'a. Ana sobaa jira? Kijiba dira kana narraa dhaabi. Amma durallee kijibda ammoo kana hin fudhadhu siif hin jenneen. Abadan hin jenneen kai gabbeen irraa hin jenneen an abdii. Jetteeni jirtaa san dhiisiiti. Magartuu fuudhi. Magartuu fuudhi hin jeeni? Hin jenneen. Guyyaa sadiif taate lamaan taate fuudhi jette. Ati amma guyyaa sadiif lamaan jettu san maarra naa dabalta beektaa torbaan tokkorra naa dabaleeti. Akkuma abdiin nikaana godhatu guyyaa torbaan saniif akkasuma goota bakka waan biraatiin. Haganuma si gaafadha san booda ammoo yoo barbaadan abdii keessan barbaadan baay'isaa matarra naqadhaa barbaadan akka barbaadan. Torbaan tokkoo fi akka nikaana godhatu barbaadaa hin aaree gubadhee jira torbaan tokkoof nikaana godhatee jennaan mush bakka waan tokko hin godha jennaan waan tokkorra illikaa'ee morkadhee jennaan waan san akka dhiiraatitti waan san irra morkadhe jechuudha. San booda ammoo mush inni na hiiku miti ofii kiyyaa qat godhee hiika ol dhaabbadhee jechuudha san booda. Torbaan tokkoof barbaadde. Kanuma bichaa naa godhi waan barbaadde sii godha birrii yoo barbaadde sii kenna haga ati xalabatte sii kenna. Torbaan tokko barbaadde ati? Maaliif torbaan tokko barbaadde hoo? Ati sanuma naa godha. Torbaan tokkichaa san maal isa godhuudhaaf ati yaadu? Haadha sabboontu wanni an barbaadu bichaan akkuma sanuma naa gootu. Sanumaa jecha si. Amma maa ol kaate ree? Maaliif ol kaate? Yaani naa goota moo naa goota? Gattaa'i narra. Waan barbaadde sii godha birriillee sii kenna waan xalabatte hunda. Ani lubbuun namaa maallaqa naan caaltu an abdiin fuudhi jennaan harka na qabatiin kaachi deemu gattaa'i intalti maal taate? Ishii naa godha iyyee. Maaliif si godha na gaddeessi? Maaliif si godha? Abdiin fuudhin jaani? Waan barbaadde sii torbaan tokko hin jiru. Hin jiru abdiin akkas hin fuune. Maal dheessita akkana Abdiin si fuuna. Laa narraa achi siqi an. Narraa achi siqi. Achi siqi na jalaa. Magartuu harka narraa fuudhi achi siqi. Garas taa'ee deemi. Maaluma godhate? Naa gootamo naan gootammaadha sabboontu. Kabajaan si gaafataa jira waan barbaade sii kennaa birrii sii kenna sin jedhee akka barbaade. Abdii guddaa lubbuu guddoo nama guddaa kanaan fuudhee sa'ani maallaqaan jijjiirradhee akka ati isa ajjeestee mana keessatti siree jalatti awwaallattuufi. Laa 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 laa. Kana ajjeesuuf yaada hin qaban. Yaada Torbaan takka ammaa barbaaddiree namni jaarsa jaalate If dura hegeree if dura yeroo dheertuuf fedha malee torbaan takkaaf jettee bar torbaan tokkichaa kan isa gabaab irraa gabaabsuufi. Dhimma biraati malee ajjeesuuf hin deemu. Akkam goota? Yoo inni kara biraa deemee akka biraa godhate ajjeesu lubbuun faana gootee waan akkasii yaada malee yoo inni kara kiyya ka deemu taate maa inni wanni ajjeesuuf. Hay duuba irraa murtee mana kaa'u deemtaare? Duuba akkam garuu deemte duuba naan Ati kenne? waan asiin jedhe bichaa naa guuti. Hin guutu abadan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أرضي نندقين سمي نندقين مال ما سويتي تربان تكوفين جارت قرد Ana sirrii hin jirre masitti sirrii. Meessi sirrii hin Maa jirreetti. kana balaa Firaan qabdu ati nama si gorsuun qabdu ati fira. Ofiif gorsaani maa rakkoo qaban Ifiif nama hagana gorsa. gawwaa daa'ima ta'e. Ammaan tan abdii maallaqaa tiidhaan fudhadhee akka abdiin si fuudhu Abdii godhu waa si jiru. gurguruuf deema moo waa ajjeesuuf deema moo kun maallaqaan Ajjeesuuf jijjiiramti hin deemta. jedhamu haadha. Ajjeesuuf deemta. Kun maallaqaan jijjiiramti. Ajjeesuuf deemta. Ati isa wauma godhuu deemta gaa. Ati ni yaada kan kee xumurtee jirta gaa abdii. Takka zeeti danfiftee itti nayitee akka inni bifa namaarraa garagalu godhu. Kana hunda maal nama waa biyya ta'e moo? Takka akka amma dura fiidiyoo waraabdee fiidiyoo saniin sodaachiftu immoo ammaan tana wamanni qabuyyuu Yoo barbaade sunillee viidiyoo wama inni qabuyyuu irraa murtee wama lamaa atin ati waa qaxaxatee jirta. Lubbuu namaan Irraa gurgura. muruu fi waan kana hunda wanni Maaliif torbaan tokkoo feeta gaa? Gizee san wuxxeetii isaa gizee san laalta ati waan kana yoo goote yoo. Hin godhu an. Bismillah hin godhu. Dhugaa dubbachuuf waan siin galintu jira haadha sabboontu waan inni qaburraa murtee yookaan ajjeestee yookaan maalii godhuuf waan kana maraa sii miti ani wanni isa barbaade Maaliif? torbaan tokkoof jechuudha. Maaliif yaa? Wanni jireenyuma isaatiif akkuma inni fuuldura nagahaan jiraatuuf itti tolee jireenya bareedaa jiraatuuf san booda torbaan tokko booda hiikee isin hiikee jechuu abdii keessan san booda sabboontuu ta'etti heerumsiifattee waan barbaadde. Abdii sumaatu jireenya itti jijjiire malee takka jireenya badaa jiraate hin beeku jireenya nagaa jiraata. Ati ammoo shayxaanni bakka tanaa dhuftee. Sheexaanaa miti. Shayxaanni bakka tanaa dhuftee maaliin si fide sun sila. Sheexaanni namatti mul'atu bara nama ta'ee si dura taa'aa jira sheexaanni. Ati doonii si fide moo xayyaaraa si fide jebar shayxaanummaan tun eessaan dhufteen jebar baarri kun wamantaan hundas guura. Kasanii dhiisiiti amma waan siin jedhe sii ta'ee amma haadha sabboontu naa goota wanna siin jedhe kan. Amma kan irraa bahe itti rafeetiin itti ilaala. Ittiin rafee kophaati jette si wajjin miti narraa deema. Bakka erga akkas taate itti ilaaluu erga taate xiqqootti yaadiree anillee haga abdiin futti mataa'a. Abdiin har'aan dhufu ka'ii deema. Maanni waa Hin dhufu har'aan tana. Abdiin as hin dhufu as osoo hin ziyaariin hafaan sun mustaxiil waan ta'uu miti sun. Hayyoo kan irraa bahiree. Abdii eega. Ittiin yaada boru deebitee na gaafatta ka'ii narraa gabbaye. Ka'i. Rakkoon qabu xiqqoo eegee abdii yoo dhufellee waan waliin jennu waliin jennee yoo dhufuu dibbaate ammoo anuun deeman bulu as. Ammaan tana abdii yoo barbaadde abdiin gabbaate ala kanatti eeguu ni dandeessa. Kun karaa makiinaa guddaadhaami kararra eeggatte abdii siin barbaada jettaan. Ani manni fi mana kiyya mana dhiigaa hin gootu. Abbaan mana kiyyaatillee nan dhiisu as keessatti rabshaa godhuudha narraa ka'ee kabajaadhaan bahe. Mana dhiigaa maaliif ta'a manni? Ka'ii ani rabshaan fedhu ka'ii jireenyaan Eenyu barbaada. feenu rabshaa godhuuf deema. namni Abdiin rabshaa godhuuf. abdiin dawaan ana itti gootee itti jaamsitee inni Haraan dawaa wayii obbasee arge ittiin godhe. abdiin akkana Dawaa- hollatu san dawaa dawaan ittiin irraa godhe abdiin jedhu. dawaan irraa badee jira. Abditti dawaa wayii. Obrii keessi gabaabsee Siin yoo si galu arge, haadha hai. sabboontu aan dawaa abditti hin goone jedhe dawaa ofii kiyyaa barbaadachuu hajjii bira dhaqe malee dawaan aan abdii godhe hin jiru. Hayyee dawaati Maa- barbaaddattuus maal akka beekee jira abdii dawaati godhe? barbaaddattuusi. Kayi kayan ani mana jireenya nan dhoorkin mana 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 dhiigaan godhin kan irraa gabbe Hin deemaa sirra. eedeem ka'i. Murtaaha ta'aan jirtu an taa'u. Itti itti yaadeetiin deebii anaa si kanna. Tamaam. Hayyee. Anaatu abdiin si fuudha sin fuudhu tasgabbaatiin deebii siif kennaa anis itti yaada atilleen kayi abdii yoo alatti argite argite. Dhageettee haadha sabboontu mushxuula umrii isaa na waliin jiraatu miti wanni an siin jedhe. Wayii dhufee waan kana si himee waan si galateeffadhuufillee si himee jira. Waan barbaadullee si himee jira. Wanna tokko naan jettee waan tokko beekee bahuu qaba malee zim jedhee bahuu hin barbaadu re. Yaani waan maal beekee baha amma waan Ittiin ittiin si mari'adhaa kootu rara gabbe. Jecha ati imma himatte kana rakkooti himatte abdiifillee niin ibsa. Niin mari'adhaan. Anillee itti ciiseetiin akka kun akka mijee itti rafee laalee anaatu bilbilee siyaa boru sa'a akkana telefoona kee cufaa hin godhin yoo waan tahaa taate sii taate yoo waan hin taane taatellee hin taane mire abdittillee siifin himaa amman tana osoo narraa deemte bareeda ture. Boru si deebi'a. Boru natti deebita. Yallaa. Nagee hafte haadha sabbisha. Hayee deem anaaf afaan gaggaariin kunillee naan ta'u deemme. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya waa hunda agartanii jirtan jeeti yaada. Eenyu magartuun abdii dhiisaadhaan jirtu jalaa illee hafaan jirtu ciifteetillee rafaan jirtu halkanii guyyaa dhaabbatu jirti. Maaliif akkuma abdii akkuma itti harkatti galfatto dhabdi. Maaf akkatti muddamtee olii fiidee olii gabbaddi dawaan isiin godhe jettuun sanillee harkaa fashalee jira. Abdiin akka duraaniitii miti amma isiin muddamtee bakka seentu dhabdee torbaan takka faana fuudhu jette ammoo ani ittiin yaada haamanumaa narraa deemtu jeetiin ittiin yaada narraa gabbee abdii gaafadhaa jeeni amma haatee kuttee boruus nan dhiiftu gaa isiini boruu sanis nan dhiiftu yaa nafaana turaadhaa waan irra geenyu guutuu isin biraan hin gaya.